Jireenya hariiroo keessatti dogoggora tasumaatti gochuu hin qabneen sitti hima. Inni tokkoffaan haadha manaa namaa wajjin gonkumaa hin ciisin. Ammamuu si hawwattu, ammamuu ofitti si harkistu, tasuma kana hin godhin. Sun jeequmsa qofa gara kee fida. Maqaa kee balleessuudhaas baay'een sababa kanaaf du'aniiru. Hinaafa abbaa manaa isaanii irraa kan ka'e. Kanaaf bilisummaa kee eeggadhu. Dhiira olaanaa gati qabeessa ta'a. Inni lammaffaan yeroo jalqaba dubartii waliin yeroo jalqabdu gara jalqabaatti jechuudha. Rakkina kee haala kee isheetti himi. Hawaasni akkati miira kee qoodduuf haala kee qoodduuf sitti hima. Sun hariiroo jabeessa siin jedha. Yeroo gara jalqabaatti garuu suniin hojjetu. Dubartii rakkina kee baachuu hin dandeessu. Yoo dadhabina kee agarsiisuu jalqabde kabaja isheen siif qabdu baduu jalqaba. Dubartiin humna jabaa kattaa ta'e qofa barbaaddi malee ba'aa kee miti. Rakkoo kee dhiira qofatti himi. Isheen akka ittiin diskwaalifaayi gootu barbaaddi. Kanaaf isheen gargaariin. Inni sadaffaan kabaja yoo isheen siif hin laanne tasuma irra hin darbin. Irra darbite jechuun bara baraan kabaja siif hin laattu jechuudha. Ilaalcha ishee, gochaa ishee, sagalee ishee ta'uu danda'a. Daangaa kaa'e. Daangaa sana yoo darbite dhiisi deemeen. Kana yoo hin goone siif xumurame jechuudha. Inni afuraffaan dubartiin dhiira filannoo qabu garuu ittiin fayyadamne kabaji. Dhiira otoo ejjuu danda'u garuu immoo hin ejjine jaallatti. Inni shanaffaan dubartiin jireenya kee balleessuu hin dandeessi. Yoo teeyyamtee fi qabeenya kee, nagaa kee, maqaa kee balleessuu hin dandeessi. Kanaaf jireenya kee harka isheetti hin kennin. Inni ja'affaan jaamummaan hin jaallatin. Ishee caalaatti investi yoo goote yoo isheen araarsiif qabaatte qofatti uftee jiraachuu dandeessa. Sirriitti jaalladhu garuu kaayyoo keef iddoo jalqabaa kenni. Isheen gargaartu keeti malee handhuura jireenya keetii miti. Jireenyi dhiiraa kan inni manca'u yeroo inni dubartii ofiisaarra caalsee lakkaa'u jalqabuudha. Inni torbaffaan ishee ofitti harkisi malee argachuudhaaf jettee hin naama'in. Isaan dhiira filannoo baay'ee qabutti harkifamu. Guutummaan guututti isheedhaan kan hin to'atamne. Ofii kee kaayyoo kee ijaaruu irratti xiyyeeffadhu. Yeroo akkas gootu si kabajuu jalqabdi. Hawwatamaa ta'uutu ogummaadha. Inni xumuraa tasuma jilba keetiin dubartiin akkasitti heerumtuudhaaf jettee hin gaafatin. Akkas yoo goote kabaja ishee biraa dhabda. Sababni isaa akka isheen gadi taatetti si yaaddi. Akkuma waan eenyuyyuu isinitti himne kana isinitti himaa jiru isin immoo chaanaalii kana guddifadhaa, laayik, sheer, kooment maatis ta'a.